Akkam jirtu dhaggeeffattoota kiyya kabajamu viidiyoo gabaabduu kana immoo obbo Shimallis Abdiisaatiif sheer godhaate na qaqqabsiisa. Obbo Shimallis Abdiisaa isinuu beeggam laakki seera kabajaa. Seera kabajaa seera kabachiisa. Seerri Oromiyaa keessatti kabajamaan jiru. Godinaalee isin bulchitan. Bulchaa mootummaa naannoo Oromiyaa. Seerri feerris Oromiyaa keessa kabajamaan jiru. Musinnaan sammuu keessanii kaasee hamma luka qeensa keessanitti musinnaan jira jechaadha. Musinnaan Adaamaatti yoo ta'e taate kan kennamu magaalaa Finfinnee keessatti. Jimma yoo ta'e Finfinnee keessatti harkaan nama sanaa kenniidha. Meemee obbo Shimallis Abdiisaa sin gaafadha. Ummata baadiyyaa fagoo dhiisaati. Ummanni Shaggar keessa jiraatu harreedhaan bishaan waraaba. Bishaan torbaniin gizee tokko dhufa. Muka maabraatii argachuudhaaf nama tokkoo fi 5,000 kaffala 4,000 gaffara namarraa xalabatee jechaadha Shaggar keessatti. Yoo soba jedhe soba jedha. Meemee mootummaan federaalaa waan hojjetee fi isin waan hojjettan Adaanech Abeebeen waan hojjettee fi isin naannoo Oromiyaa keessatti waan hojjettan nu fida. Shaggariin ijaarraa bareechina kan ijaarrate kan bareechitan ofii keessanii himate ummata Shaggariif jiraattoota sanaaf wanta gootane maaltu jira? Maaltu tuuta? Dararaaf gibiraa fi kaffaltii mana kaffaluu malee jechaadha. Adaraa seeraa godinaalee Oromiyaa keessatti seerri feerris kabajamaan jiru. Seerri feerris kabajamaan jiru. Ummanni mootummaa akka jibbu kan gochiisaa jirtan garee Shimallis Abdiisaa Oromiyaa si toogganamaa jira moo'i namoota gadi tooggadaa jira. Oromiyaan ganda gaddana hundi keessanuu mootummaadha. Abiyyi caala of ilaaltu. Mootummaa isa guddaa caalaa federaala caalaa hundi Shimallis Abdiisaa mootummaadha. Obboleessi mootummaadha. Haati warraasaa bilbila isin bilbilu mootummaadha. Ganda kan bulchu mootummaadha. Dabballeen isii qawwee hidhatte mootummaadha. Haala kamiin ummanni keenya rakkatee jira. Gadi buutaati. Meemee luka keessaan poolisii illee asii fachiin qabadhaati lukaan deemaati. Ummata Shaggar keessa jirullee daawwadhaa. Daandii isiniif tole qofan deemina. Rakkoo ummataa gadi bu'aati ilaala. Waggaa 8 fayyaa isin caala mootummaa bira dhaabbanne isin maallaqaan konkolaataan isinii maddabamee maallaqni isinii maddabamee manni isiniif kennamee suufiif karabata uffattanii meendaadhaan waa meeqaan nuti halkaniif guyyaa jiruu keenya dhabnee hojii keenya dhabnee deeggartoota bilchiginnaati kaadiree dhabnee biyya namaa keessa jiraachuu dadhabnee maatii keenyaaf jiraachuu dadhabnee biyya keessatti maatiin keenya deeggartoota bilchiginnaa jedhanii jiraachuu dadhabanii nuti biyya namaa keessatti jiraachuu dadhabnee obboleeyyan keenya biyya keessatti jiraachuu dadhabanii waggaa 8 fayyaa waa'ee badhaadhinaa irratti hojjetaa turre jechaadha. Deeggaraa badhaadhinaa ta'uun naannoo Oromiyaa keessatti maaliif wanjala ta'e? Deeggartoota badhaadhinaa ta'uuf naannoo Oromiyaa keessatti maaliif wanjala ta'e? Shimallis Abdiisaa argachuudhaaf gubboon 400,000 caala kaffalama. 400, 300, 200 hammam Shimallis Abdiisaa argachuudhaaf miiliyoona 1 oli gubboo kaffalama. Hojjettoota kee hamma gadiitti gaafadhu jechaadha. Bulchitoota naannoo Oromiyaa dubbachiisuudhaaf biyya alaa galtanii miiliyoona 1 qopheeffadhaa gubboodhaaf. Isa sanaaf harkaan deemtaa, isa sanas harkaan deemtaa, isa sanas harkaan deemtaa argachuu hin dandeessu. Itti gaafatamaa daasboraa argachuudhaaf gubboo malee argachuu hin dandeessu. Bilbila siin kaasanu hojjechuu hin dandeessu waa tokko jechaadha. Hamma dandeettii keetii zoortee ilaalta poolisiin humni addaa caleeleen hagala toomanu. Laakiin nagaadhaan deemtee deebita jechaadha. Meemee federaalaa irratti naannoo Oromiyaa keessatti waggaa 8 keessa waan ofii keessanii waa'ee mootummaa waan ofii keessanii tolu daandii ofii keessanii deemtanii mana ofii keessanii jiraattanii mana biiroo keessan waa kana ijaartan malee naannoo Oromiyaa keessatti buqqisuu balleessuu malee ijaarama arginee beeknaa ummataaf wanta gootanii jechaadha. Jira yoo jira jettanii kaa'ate nutti kenna. Haadha hiyyeessaa buqqisuudhaaf haadha hiyyeessaa ijaartanii kennitaniittu. Kaartaan qabdu pilaaniin qabdu. Isinuu kaartaan qabdan isinuu pilaaniin qabdan. Abbaan keessan kaleessa kaartaan qabu pilaaniin qabu. Dhiisi Oromiyaa keessa miti Itoophiyaanuu kaartaan qabdu yaabboleeyyan kiyya. Kana maaliif wallaaltan isin barattanooti? Itoophiyaan kaartaa qabdi. Galmee Minilik kaartaa maskiida Anwaarii jalqabee maskiidonni magaalaa Finfinnee keessa jiran beetakiristaanonni magaalaa Finfinnee keessa galma Minilikii kaasee Minileemii kaasee hundi jiraayyuu kaartaa qabu ture. Waggaa 8ttis kaartaan hin hojjetamne. Kan Arsii kaartaan qabu, kan Baalee kaartaan qabu jettanii digdanii kan Jimmaa kaartaan qabu
kan Wallaggaa kaartaan qabu kan Bilaanii kan magaalaan Finfinnee kaartaa qabdi obbo Shimallis Abdiisaa meemee nutti maayi waggaa 8 kaartaan hojjetamaa jiru. Ummata buqqiftanii daa'imni karaarra rafe inni kaanii seetanyaa daarii karaarra halkanii karaa deemuu nama dhowwate jechaadha. Ilmaan Oromooti daddaa'iman waan nyaatan waan dhugaatiif ilmooni karaarra dhaabbatte qaama ofii gurgurachuudhaaf biyya isin bulchitan keessa rakkattee beelooftee dheebottee jechaadha. Kana gadi bu'aati ilaalaa adaraa seeraa Shimallis Abdiisaa seerri akka kabajamu Oromiyaa keessatti. Kanaaf poolisiin humni addaa galatooma waan hunda hojjetaa jirtu. Laakiin isin humna keessanii ola ta'e kaadiree xixiqqaa ijoollee kutaa ijoollee baratan dhiiftanii ijoollee hin baranne homaa hin beekne doofaa qofa walitti qabdan kan barate lafa taa'ee ilaalaa jira. Doofaa qofa walitti qabdanii ergamaa ta'aa fi dammallaashii fi hagosiin sabboonaa fi sabboontuu jijjiirtanii Oromoo irratti achitti keessanii gaafa qabsoo Oromoo nama biyya bulchaa jiru keessaa nama tokko fiduu hin dandeessan. Yeroota dhiibdanii baaftanii waan kana hojjetaa jirtan jechuudha. Biyya alaafis biyya alaa biyya keessattis adaraa seerri akka kabajamu obbo Shimallis Abdiisaa ilaalaa bareechaati. Nuti badhaadhina deeggaraa mootummaa federaalaa duulumaa biyya irratti bantanii sana uummata bansiistamtana dhaabsiisa. Seerri Oromiyaa keessa jiru maaliif Amaara keessa hin jirre? Maaliif Dabuub keessa hin jirre? Maaliif Sumaalee keessa hin jirre? Maaliif Affaar keessa jirre? Itoophiyaa hundaaf Oromoo waggaa 150 dhiige maallaqa hin qabu. Warroonni kaan waggaa 150 saamanii biyya alaa baasaniin maallaqa sana fidatanii hadhaan kana fooqii ijaarrataa jiru. Hoteela banataa jiru. Maallaqa qabu. Waan adda addaa hojjetu. Oromoon inni biyya alaas jiru, inni biyya keessas jiru rafiitee qabsoo keessaa reef galaa jira. Ammallee hojiin jalqabne. Maaliif kana hin yaadne isin? Inni kaan kan waggaa 150 kan saamee galchee fooqee ijaarratee akkuma ilaalaa jirtan biyya keessatti jechaadha. Hoteela isin bashannantan manni farsoos, manni bunnaa beetis, manni daansiis waggaa 150 biyya alaa ba'ee amma deebi'ee galee biyya ijaaramaa jira. Oromoon kana hin qabu qabsaa'aa ture. Inni kaan baqataa ture. Inni kaan maatii qabsaa'otaa gargaaraa ture jechaadha. Kana dhaabbadhaati ilaalaa. Viidiyoon kun yoo isin qaqqabe kaabinoota naannoo Oromiyaa. Viidiyoon kun yoo isin qaqqabe. Ani waan hamma humna kiyyaa zooreetan waan ilaalerra dubbachaa jira. Ummata keessan ilaalaa. Ummata bira dhaabbadhaa. Taxaraaxara buzummatti man bagindaatti waan bafii jaljamanidha. Ummata ofirratti hin kaasisina. Wanti hojjetaa jirtani baay'ee ulfaataadha. Kabaja ummata keessaniif qabaadha. Naannoo Oromiyaatti afaan Oromoo dubbattee kabajamta moo Amaariffaa dubbattee kabajamtaa gaafiidha isiniif. Naannoo Oromiyaatti Oromiffa yoo dubbattee kabajaan qabdu. Amaariffa yoo dubbatte taate kabaja qabda. Laakiin dubbiin takka hadhammoo Finfinnee keessatti Oromiffa yoo dubbatte kabaja qabda. Naannoo Oromiyaatti immoo Amaariffa yoo dubbatte taate kabaja qabda. Naannee ilaaleen dhufaa jira miti. Isin biran ture. Isin naan agarsiifne an ofii kiyyaa deemeen ilaale. Alhamdulillah.